Akka fuunee akkam jirtu hordoftoota daandii barnootaa, nagaan keenya lafa jirtanitti isin haa qaqqabu jechaa, guyyaa har'aa kana barnoota afaan Oromoo keessaa kanan isiniif qabadheen dhufeen jiru jechoota baay'ina argisiisan kan jedhu isiniif qabadheen dhufeen jira. Isa kanaaf namoonni maatii keenya hin taane subscribe, share, follow gochuudhaan maatii keenya ta'a isiniin jenna. Namoonni barnoota afaan Oromoo lafa teessan teessanii, mana keessan teessanii barnoota karaa onlaayinii namoonni barachuu barbaaddan, karaa Waasaappii, karaa Imoo, karaa Zuumii, karaa Telegiraamii nu bilbiluudhaan barachuu ni dandeessu. Karaa lakkoofsa bilbilaa fuula screen kan irratti argamu kanaan nu bilbilaatti koottaa baradhaa isiniin jenna. Isa kanaaf addumaan namoonni yeroo barreessitan qubee itti dabaltan yookaan irraa hir'istan, akkasuma dubbisuun kan sin rakkisu nuuf bilbiluu hin dagatinaa. Jechoonni har'a nu isiniif qabadheen dhufeen jiru jechoota danoomina yookaan baay'ina argisiisanidha. Fakkeenyaaf, akka fakkeenyaatti yoo kaasne, nama yoo jenne, kun amma maal mul'isa? Qeenxee mul'isa. Baay'ina kan hin mul'isne jechuudha. Qeenxee gaafa jennu tokko bichaa kan taate jechuudha. Baay'ina kan mul'isu jechuun immoo lamaaf isaa ol kan ta'e kan argisu jechuudha. Nama jedhee, asitti immoo maal jedhaa? Namoota jedha. Namoota. Namoota yoo jedhu kun maal argisiisa? Baay'ina argisiisa. Namoota lamaa fi isaa ol jiraachuu isaanii mul'isa jechuudha. Deebi'ee isa lammaffaa irratti gad deebinee gaafa ilaallu, qajeelaa jedha. Qajeelaa gaafa jedhu asitti immoo qajeelota jedha. Garaan garummaan qajeelaaf qajeelota gidduu jiru, qajeelaa kan jedhu kun tokko kan agarsiisu yookaan qeenxee kan agarsiisu, baay'ina kan hin agarsiisne jechuudha. Qajeelaa nam tokko bichaa kan ta'e, tokkicha qofaasaa kan ta'edha jechuudha. Asitti immoo qajeelota gaafa jedhu, ota gaafa jedhu ni mul'ata jechuudha. Maal ta'e? Baay'ina mul'isa jechuudha. Inni itti aanu immoo gaara jedha. Gaara gaafa jedhu qeenxee mul'isa, tokko kan taate gaara. Asitti immoo maal jedhaa? Gaarota. Gaarota. Gaarota kana lamaaf isaa ol argisiisa jechuudha. Isa kanaaf hin dagatina. Jechoonni baay'ina agarsiisanii fi qeenxee agarsiisan hedduu jiru jechuudha. Kutaa itti aanutti gaafa dabarru kunooti. Innis gaala jedha laala. Gaala. Gaala yoo jedhu tokkichadha. Gaalota. Akka fakkeenyaatti gaalota sana ilaalaa, gaalota sana argaa jirtu, gaalota sana gaafa jenne, gaalota nuti argaa jirru meeqadha? Lamaaf isaa olidha. Baay'atanii kan wajjin jiranii jechuudha. Gaala, gaalota. Asitti immoo ji'a, ji'oota, laga, lagoota. Re'ee, re'oota, warra, warroota, yaada, yaadota, bara, baroota. Isa kanadha jechuudha. Kanaaf warroonni gamanarra jiran qeenxee yookaan tokko kan agarsiisu, isaan kun immoo lamaaf isaa ol warreen agarsiisan, baay'ina kan mul'isanidha jechuudha. Egaa maatii keenya, hanga torban mata duree haaraatti wal arginutti nagaan nuuf tura jechuun dhaamsa keenya.